Jalqaba irratti Ruutaanii viidiyoo qullaa Abrahaamidhaan waraabdee Ermeelaatti agarsiisuun ishii sirrii yoo ta'uu baateyyuu namni qabeenya isaa yookiin immoo wanta kansaa ta'e tokko kan jalaa badee deeffachuudhaaf kallattii barbaadeen mirga guddaa qaba jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like share gochuun na jabeessaa meesiniin jedha lammiiwwan kiyya. Egaa Ruutaan akka jechaa jirtutti Abrahaam ana faana yeroo gaarii yeroo bareedaadha kan dabarsaa ture viidiyoo argitaniittu jedhee na yaada. Abrahaam immoo ilma dhiiraa wanta ta'eef yeroo tokkodhaanii galuu hin barbaanne gara manaatti garuu immoo galuudhaafi karoora kaayyoo ni qabaata. Erga akkas ta'e booddee iyyuu viidiyoo dabaramne gallakkisnee boodayyuu gara koo dhufee mucaa faanas taphatee ana faanas taphatee kolfee fuula gaarii agarsiisee deemaatoo jira. Yeroo nama argee fi yeroo kaameraa fuulduratti wajjiniin haasofnu qofa lola malee jetteetoo jirti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee Ermeelaan naaf daawwalaa turte anis immoo waanan ishiitti haasa'uu qaba jedhee ishiidhaan waameetoo jira jetteetoo jirti jechuudha. Indaanqoonii yoo elmaniyyuu goggogaadha jedhan. Egaayii Ermeelaanii yoo itti himanis yoo itti himuu baatanis sanumadha jechuudha. Haa ta'uyyuu malee maalis haa ta'u maal Abrahaam kanuma Ruutaati walitti hin deebi'u. Mee jechuudha namni tokko qophaa isaa maal godhamee jireenya isaa keessatti sanyiin kan nama hin jaalanne obboloonni kan nama hin jaalanne mee akkamittiidhaan nama kanadhaan harka keessa galfachuu dandeessi yookiin immoo wajjiniin jiraachuu dandeessi jechuudha. In ta'u abadan dhugaan siniin jedha waa'ee Ermeelaa yeroo obboloonni Abrahaamitti kaafame akkatti isaanii gateetti waliin rukutan argataniitu jirtu jechuudha. Ajaa'iba jechuudha. Kuni jaalala miti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Jaalala miti jaalala jettani malee jechuudha. Iddoon taane namni maal jedhee dhaabbatame osoo namni namatti himu osoo isa namni natti himu immoo hin taane immoo osoo ijaan argitu jechuudha. Mee Abrahaam jechuudha miidiyaa kanarratti bahee sin jaaladha jedheeraani. Inni yeroo irratti dabarsaa jira akka barbaadetti wajjiniin nyaatee wajjiniin dhugee aada dhungatee haammatee jechuudha. Abrahaam immoo haala kana duruma jalqabe jechuudha. Dubartoonni meeqa dhufan yeroo isa jaallatanii jechuudha. Waan haarawaa miti jechuudha. Haa ta'u malee egaa hin dhuftee yeroo dhuftee jettutti nagaa adda gaafattee booddee akkamii wantoota samuuna kananii fi abbaa manaan kiyya qaaliin dabarsaa jirru argiteetoo jirta miti jennaanii macheessitee maal taatee ittiin jechuudha. Ishiinis weenii dhufnee maal jennee kanaafiyyuu lafa siif hin taane maaliif dhaabbatta inni kan kootiidhaa fi kan koo duwwaadha abbaa mucaa kootiiti isa kanaafiyyuu wantoota ta'aa jiranii in argita ija keetiin jetteeniitoo jirti jechuudha. Ani waan barbaade yoo jetteetta ta'e duuba hin deebi'u waan fedhe yoo ta'e isa biraanis immoo saba fuulduratti hin barbaadu jetteetta obboloota fuulduratti akkas jetteetta. Aniif inni immoo amma jireenya aaraa waliidhaanii heegalleerraa isa kanaafiyyuu yeroon kee darbeera jetteen jechuudha. Ermeelaanis akkasumallee Ruutaanis immoo wanta akkasii hin jiraatu waan hundumayyuu sirreessee toora galchee nan iddootti deebisee in argita akka wanta firii buusee garuu nyaachuu hin dandeenyetti ilaalaa jiraatta. Kaleessayyuus immoo hin baane hadii har'as hin baata jechuu koodhaayii miti akka barbaaddetti keessa gangalachuu dandeessa garuu isaan hin argattu inni kan koo fi kan koo duwwaadha jetteen jechuudha. Yeroo kanatti ani eenyu jettee of yaaddaree jennaani ani dubartii jabduu dubartii cimtuudha jettee jechuudha Ruutaanii. Asirratti Ruutaan jechuudha dogoggorte tokko ishiin
nanamantu jettee kana yoo itti agarsiise amanuu dandeesseettis ta'uu danda'a. Viidiyoo akkanaa immoo jechuudha amma qofas waraabuu dhiisuu dandeessa. Namni gaafa jaalala keessa jiru waan baay'ee wanta waliin dabarsuuf kun ruuttaadhaaf haaraa miti jechuudha. Haaraa miti. Isa kanaafiyyuu kan duraas ta'uu danda'a, kan ammas ta'uu danda'a, wanti beeknu hin jiru jechuudha. Garuu ormatti yookiin immoo Hermeellaan omaa keeyyuu miti wanta taatee fi ushummaa taatee kan abbaa manaa kee yookiin immoo sirraa fudhachuudhaaf jirtudha. Eddatti gaa'ela kee diigdeen boodas miti, edda waraqanni kee tarsa'ee miti. Ati dubartii lubbuu lamaa taatee gara jireenya keetii dhufte kanatti agarsiisuun barbaachisaan turre jechuudha. Barbaachisaan turre garuu immoo jechuudha kan kooti kan badedha, gara laafessadha, gara laafummaan isaa immoo isaan hin miidha. Innis immoo yeroo biraallee suuta keessallee ni gaha sin barbaadu jedheeni akka gara manaatti deebi'u nan beeka dhibbaa jette. Ani dhugaan siin jedha dubartii akka keetti abbaa manaa ishee amante in agarraan isa dhugaa. Wanti tokko ta'eera taanaan sin fedhu sin barbaadu jettee jechuudha dubartiin jechuudha. Na har'allee osoo qullaa isaanii bishaan keessatti waliin tambaraacaqanii argitee inni anaaf abbaa manaa kooti abbaa mucaa kootiiti jechuun iyyuu kuniyyuu jechuudha jabina kee agarsiisa jechuudha, dandeettii kee agarsiisa jechuudha. Ani garuu hin beeku isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu yaada Hermeellaa kana innaasa kana siniin jechuun jaalladha gaa'ii. Sana booda ani waan akkasii kana hin barbaadu, hin dhiisuus hin danda'u, dhiifamas na gaafateera. Kanaafiyyuu waan hanganaa miti. Amma namitti ati viidiyoo natti agarsiiste, viidiyoo natti agarsiisuu baatte ati immoo akkamittidhaanii abbaa manaa kee yookiin immoo isaadhaanii viidiyoo waraabdee viidiyoo baachuu dandeesse faayilaa boruu kanaan sodaachisuu fidhaayii jennaaniin lakkiisitu amanuu dide kanaafidha jetteeni jechuudha. Garuu immoo hin barbaachisus jechuudha. Biraan kunis jechuudha fageessee waa yaaduu achuma baqqaa jira miti jechuun maaliif akkas goote, maalirraa barbaadda, maaliif yaala sanaan na hobaaste, nafaana jiraachuu barbaadda, maalidha yaanni keedhe ruuttadhaan gaafachuudha osoo hin taane ishiidhaan ganaa dhiifama gaafataa jechuudha. Tooratti galchiitii dubartii kana jireenya kee keessaa baasi abadan rarraatanii nafiinaa jechuun dhiirris akka waan addunyaa irra hin jirre jechuudha. Lamaan keessaniyyuu jechuudha. Maayinni minna akkanaan ani baay'ee kan na ajaa'ibde Hermeellaadha jechuudha. Abeel jira, Birook jira, dargaggeessi baay'een jira, namni bifa baatee hojii gaarii qabaatee jechuudha. Mee akkatti nama akkasumaadhaan xulxula sifachi jechuudha. Nama dhaabbataa hin taane bishaan gabatee keessa jechuudha. Ko Abiraam jechuun jechuudha. Hermeellaa damma waan sitti keessaa dhibba ruuttaadhaan hin jaalata. Mucaa mina mata sin jedhe si gowwoomsutti fakkaate no isa miti jechuudha. Isa miti jechuudha. Qeebbitti ruuttaan dhugaa rabbi dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Itti kennite gaafa akkasitti ishiin viidiyoo ilaalte jechuudha. Suuraa ilaaltu harkaa fuute soba dhalaata ilii gootee laateenna jettee jechuudha. Yoo barbaadde ol sisissiiti ilaali viidiyoos jira, viidiyoos qabaa. Isa kanaafiyyuu yoo barbaadde viidiyoo saasiifan ergaa. Garuu immoo asitti yoo kufte rakkisaadha wanta ta'eef namni ol si qabu hin jiru wanta ta'eef yeroo namni duddoo namni baay'atee jirutti kan ishiin jechaanii turte jechuudha. Isa kanaafiyyuu yoo baate si wayyaa lafa kee miti kan dhaabbatte kanii egaa ruuttaan jechaanii turte jechuudha. Waan baay'eetti miteettisi waan baay'ees waliin haasawaniiru walii yeroo gaarii dabarsineerra jetteettiini. Ishiin garuu sana hundumayyuu dhaga'uu hin barbaanne, dhaggeeffachuu hin barbaanne jechuudha. Of duuban deebi'uudha. Maagineetii uummatte taatee jirti jechuudha. Hin beeknu kaa wanta ta'u, wanta dhufu immoo, wanta isaan godhan immoo hin beeknu garuu haala kanadhaan jechuudha. Hermeellaa isa dhugaan sin jedharra deebi'uudhaan kan isheetti himuu qabnu ba'uu qabdi. Boruudhaan hin miidhamti. Ammayyuu haarteetti. Jabeessiteetuma of dhaabaa jirti malee. Yeroo wayii gaafa hoteelatti mucaa ishiin geessisee dhatte wajjiniin bultanii maal gochaa jettee nyaara shakkatti ishiin guduunfite argitanitti viidiyoo sana baay'ee hin hinaaffiti. Bakka namni akka ishii irratti beeku hin barbaaddu of qabuu barbaaddi malee siniin jechuu jaalanna.
akkasumas immoo Abrahaamidhaan kaffaasisuu hin barbaadu. Amina Abrahaamii eenyu biratti iyyuu haasa'uu hin barbaadu akka dubartii hubattuu wayii jedhamutti jechuudha. Haala sanadhaan isaanitti dabarsitee kennuu hin barbaadu. Ani nama sii dhiisu miti siif hin dhiisu jettee ittiin baasawee jechuudha. Nama dhibuu achirratti siif hin dhiisu matumayyuuti kan ishiin jetteen jechuudha. Innaa meemmoo waan ta'ummoo walumaan ilaalla kaayii yookiin har'a jechuudha viidiyoo isaa qabatee dhaqee jechuudha Abrahaamii maayidhaan sitti fakkaate maaliif viidiyoo na waraabde dafiiti dallati aqiita akkas jedhiin akkasitti viidiyoo si waraabdee jirtu wanta ta'eef dallati jedhiin dhaqiiti yoo sana ta'ee kan waliidhaanii jiraachuu dandeenyu jettiin. Inni kun immoo maal jedhee dhufe yookiin viidiyoo maaliif na waraabde qullaa maal la gochuuf jechuu danda'a jechuudha. Nasa kana siniin jedha gooftaan koo sana eebbisee bifama.